kawajamtoota fi jaalatamtoota ilmaan biyya hundi keessanuu akkami nagaa keessanii jecha har'a qophii addaatiin dhufnee jirra. Qophiin Oromo Legend irra qophaa'u kun qophii ajaa'iba torbaan irraa isiniif dhiyaatu. Har'a qophii kennaan nama haarawaa fi nama addaa isiniif innee dhufnee jirra. Turtii kanatti akka bashannantan abdiis qabna. Nu wajjin turaan affeerraa keenya. Baga gara studio kenna nagaan dhuftani ashama isiniin jenna mee eenyummaa keessan kabajamtoota daawwattoota keenyaaf ifa nuuf godha. Dura dursoo warri Oromoo Legend armee tanaan nu waamtanii af gaaffii nurraa fuudhuuf ka armee tanaan nu waamtan isinilleen hedduu galatooma waan hedduu dansaati waan hedduu irraa jaaladhe. Kanaafuu aan maqaan kiyyi Bonayyaa Yuubonaa jedhan. Bonayyaa Yuubonaa jedhanii bakki dhalootaa Barraaq Buruuri'i. Barraaq Buruuri tamama Dalloo. Lakki Dalloo tana isiintu jedhaani nuni Masno jennaani. Masno lafti ani itti dhaladhe Barraaq Buruuri Waaqa Dabar gubbaa lafaa dhaladhe. Achi gaafi lolaa kan hammaate kaani gara keenya aabbo nu fuudhee nuun deeme. Achiin kunoo Moyalee Turreeti bara 1999 laftin ajjate akka jirti dubbin. Waggaa amma haga biyya UK kana dhuftan amata 22 jechuudha. Amma 21 jira amma gurbaan kee guddaan. Namni itti hin qabne maani silaan boranni yoon itti hin qabaate yoo ilma hin qabaatiin dhalayyuu goge. Kanaafuu hin qaba ilmaan illee yaa dhalee. Abba Bunoy amma waan sooshaal miidiyaa irra deemu kana hin agartani. Abiyyi waa ta'ee biyya alaa ergamee jedhani. Wantan isin agamitti amantani akkamitti ammoo ija kamiin ilaalaa jirtan? Abiyyi har'a noobbaan. Abiyyaa ture haa gubbaa. Akkuma reef tanalleedhe Abiyyi hobba'uun Oromoo kaa'u. Inni lubbuun jiraatee har'a gabaa'ee daqiiqaa tokkollee taatu uummata kanaa ani hin jiraallee yoo hime yaa du'e. Du'a. Eeyyaa dhaabanis. Is waa isaa irraallee dibaan feesisu. Garuu wanni inni Oromoo kara Booranaa jiran kana waraana itti ergee waraana shaniitiin wal lolaa jedhee itti ergee uummata hiraarsaa bahan waan kanaa akkamiin. Am dubbee shaneetu san akka miidiyaatti silaa dhaabbate dansaa. Maan yennaan shaneewwan jedhan hin jiru. Namni Oromoo ayyuu falmate. Ijoolleen falmii jabeessiteet bosona jirti. Gartee namni bosona jiru kun ijoollee Oromoo ilmaan Oromoo ilmaan ta'een. Namni kan maqaa yakkanii shaneechuun suniin waan dasaame. Namni falmatu jiru yaayyuu falmate yaayyuu caasitellee. Ijoollee yaa moote yaayyuu magaalaallee duute amma. Ani gurkii kana kee jirti dubbiin. Har'aa ganama dubbii kanatti dubbii fide. Yaa arge lafanatti dhaladhe Masnoo. Dalloo dhaniini. Maan godhan uwwoota yaa jalbaa buufisanii. Ijaabkiitti tolchanii. Arganis waan sana. Waan sun fidaniiti. Nami islaamii shabbaari waan kun godhaniiti laa dubbii walti naqan. Dubbii dhaqanii waan suniin uummati yakkuu fedhan. Dhiifama asitti. Dubbii tana. Dhiifama. Abba Bunoy waa asikoo yeroo akkasii. Taate. Amma dalloo mannaa san keessatti anis waan isin jettan waan isin kaastan kana gaafi ani isin gaafatu barbaade na dursitani. Dalloo keessatti amma wanni ta'e suni. Kaaduronni ijoollee maqaa dalloo himatan suni waan kanan beekammoo. Lakki meeris beekuu dhabu waan jedhan hin jirtu irra dibaan feesisu amma. Ijoollee yaa beekte walti naqatanii sistamaatikilii uummata doominate godhuu fedhan. Sammuu uummata kana doominate gochuu fedhanii caccabsuu fedhanii yaa sitim ani hin beeku. Amaan gubboodhaan. Amaan gubboo yaa beekte gurbaan sun dallaalaa
akmale nami afan kale balat nam nalle natare wanam tu nanet haye dim tanalle anga ibi kabam mutan awal wedan awal masmedan erte bulchins magala nasirodan nasi ake kantib magala nasi ummat ku walti nakate haye kawan kan indesan ijonen shabab ken duran aklaf sanitile jabdu yayu bilsigina gal karte nami warana cike satti wal waran satti jiru abau damu abau motum madamu akka bilsigina jitu kana jarafi al shabab maqa muslima himata kana ijolen laf sunile yasen aye qabso yasen qabso yad lal laf romia gutu balet orsi walla gishawa laf kuta kuda toko oromia kes gutu ya falmina ma amma kan tubi tubi tana kesati tanan ufturiam tuni male tubi tuni am ya you cannot debit am oromon sunini jabduwani harda kadre gabase igisi sukunin tubi tana debit taduri tunaf yarte akas kanafi ummat san cab sufi maka islamit islam tanafidan awane damalle waris lana kashekoti wariwa agisun dubbi afan sale dagayan wansun dar sisa wansun dabatu qab gabba dubada yayu bi kesat islam dani oromo duru fitan Ardamo islane dani oromo amalle fitan wani ko wa amalla san durile galage ya yo ko kabna fun haye to lasit aman gubbo kaste turte aman jarri mal qabanas ke sa mal hajamani te wan kana isa wa butato wal qimsu wara li qimsa gudato am jolle gafi wiya sane fidani media an wori tv kun afan amara tin fide warisunin warasene walolu fulisani garte wara achira fidan su wara humna qab wara walolu lak to mo kan sun gutune wara waliqim silqim set achi baye dubat per sila islam illani wajabate humna godate enjib enjib namunjib sila islam humna godate bar wara kun dufe akanati namke nan fitu wara sulene wan islam an jasan akas dubi akmale dabat dubi akmale darat wan sun gutun abatu qabde tole asitti in gabab sina saatin is nujala de majira swan damattanyo jirate damadda an amsika ayye laftan dufe gandi dam jira ayye gandi dama as dabre san kesat ganashami dabre san jirade an malya mane nani ijolen dio dufte kakara bahara kana dufte jole barakat aye laftit lafatan dufte laftan gutu qabat mudure afanke na mafanke dubat argune wana kumale gari ndurat amma mo ijolen ya dufte ya dude ijole tan mata nama isi wali qabe walin hogane hogan sa dasa fidani fi nami oromo kawa imi kunisa ilal ijolle tana rafa yedam ijolle kam softu ijolle cicimtu ya dofte biyatana aka europa ti yagute tana jolle qarqarani jolle bir dabatoni wanke nanuleni ogashani dabre ridyo tanalle aya kejir baki imbasile yabul tolbawul insob arte kam softu jolle citarke jolla kamale dasati jolla kamale jalade ijolle su jabatu qabdeda gurba alaba busanile maqa isale imbeku isale galaton fadu feda alaba ngabuka ba amalle buka ayye heddu galatoma kabajamtu ta fi jalatam to ta tenna qopin ke na kan harda kana fakkata hanga turban du futti qopi harawan isinitti debinutti turti gari isinif hawina galatoma babai ababunai nagake sanaftura